Fakkaatayee jiruu tee sodaachisi ennuudhaan sodaachisuuf uffatte rereenjari. Qabsoon ol baate seetaa dhiiga qeerroof qarreettu aangootti ol si baase. Qabsoo qeerroof qarreettu aangorraa gassi buusa tana ufitti himi jala tararii bari sitti fakkaattee tarii. Harkaan ummata kaate jiruuf jireenya kan kee keessa galchite gaafi. Carraa sadiin qabda sadiin keessaa filadhu. Yookaan akka Mangistuu yookaan akka Sadaamii yookaan akka Gaddaafii. Gaafee maastar pilaanii ibiddi gincii ka'e Oromiyaa wal gahe. Fincila diddaa gabrummaa qeerroof qarreen ol ka'e. Ilmaan Oromoo hundi keessaaf alaa wal ta'e qabsoo irra bobba'e wayyaanee lafaan dha'e. Ibiddi Amboo ka'es taphatti dhaamuun ta'u. Hanga gaafiin Oromoo hundisaa galma gayu. Hanga Jawaar Muhammad, hanga Baqqalaa Garbaa, hanga Hamzaa Booranaa. Hanga Abdii Raggaasaa, hanga Dajanee Xahaafa. Hanga ilmaan Oromoo hundisaa hidhaa ba'u. Hanga sirna nafxanyaa buqqisee lafaan dhahu. Nafxi jechuun qawweedha, nafxanyaa jechuun nama. Nafxanyaan sanyii hin qabu, hojii isaan madaalama, abbaa irree jedhama. Qabsoo qeerroof qarreettiin nafxanyaan ni dhabama. Warri har'a nu hidhu, warri har'a nu qabu, borinnuu hin qabama. Qabsoo jabaadhaa jama. Duubatti nun deebisu hidhaaf ajjeechaaf tumaan qabsoo finiinsa dhama. Waan nama ajaa'ibu hojii nafxanyaa laala. Ufumaa nu ajjeese ufumaa nu awwaala. Daba nurra dalage deebisee nurra faala. Qeerroof qarree ajjeese hinjifannoo isaa haala akka ufii godhee dhahala. Humna qawwee abdatee nu sodaachisuu yaala.